ilaallu kanatti hin ilaaltuun isaan bakka nama maatii guddaa wayii keessatti dhalatee mana diraamaan warra hindiitti hojjetan wayii jiraami kan faamiliin guutuu walitti qabamanii nyaatan gizee wayiis waatti waliin tileedhanuun isiin tiktookni kun isiidha mana guddaa qasrii guddaa keessa jirti na achi keessaa isiin intala mootii isaaniiti waa hundumaayyuu bakka itti ibsattuudhaan tiktookiin kun isiidhaaf mana galee obboleessa obboleettiidha haadha abbaadha bakka isiin itti afaan hiikkatte sanumaaf orma isaanii feetu akkasii baramma anamma fakkeenyaaf gizee xiqqoo isiin intine edun obbolaa kan kootiin haadha kootiin woon haasa'uun haasuma haasaa keessa hodhameetan bo'anan bo'uwama jiru bar haasuma nagaa keessayyuu asimma miidiyaa kanarra waggaa meeqa jirraa guyyaa tokko jennee boonyees hin beeknu waan nu aarsullee poosti goonee hin beeknu garuu imimmaan buusuu dhabneetu waan si ajaa'ibu museenaa an dhugaasitti immoo ati ammoo museenaanii tarii edannu asirratti kolfitee taphattamiti owwan akka sa'aatiin ati of keessatti jechuudha booseen fixannee jira bar owwan isa wantoonni ati tuukaatee yaadde utuu yaaddee kaaste tuukaatee dubbatte baay'ee kan siisan dachaasi boosuu baay'ee jira beektame. Eegaa wayi. Of course an kee dhiisi an ofiyaan kooti fakkeenyaaf an ofiyaan kooti sitti himaan an immoo ofiyaan kooti utuman taphadhu utuman kolfuu waa wayii tizzine dhennaan kan imimmaan tokko doona jechuun dhufu dhufe yookiin akkana jedhee laayivii cufee bahu jiraachuun mala sa'aatiin akka kanaa jechuudha si galee. Unkaan dhimma dhuunfaa dhiisii namni barkoo tamsiila ta'u yuutuubee ku fiilmi ilaalaa boonuun jira bar fiilmii ta'utu argituyyuu fiilmiin kan inni dhufu madda dhugaarraa dhufaa mitiire wamti akkanaan jiretteeti bar utuun beekiin boossaa bar namni wayii garaas nyaatee boossaan dhimma kan kee miti dhimma namaatiif hun boossaa garuu isiin akkuma nama siin jedhe kana warra tiktookii kana isiin akka ormaatti ilaaltu wallahi faamiliisii warra bakka keessattuu nama bakka naman ansilaantinii jedhu ofitti dhimma kan kootti machuu qabu jettee waan ilaaltu dhumaaf waan warra lafaattiin himanne isin warra tiktook irratti himatti isiin ofitti isin aanfatteeti warri asirra jirtan akkasitti hubadhaaf miskiin ammoo isiin wallahi Hatiyen akkasitti nu biraa deemtee bakka. Naati akkam naguma. Baga dhufte baga galte. Jira qaalii koo fayyaa keetiiti. Alhamdulillah nagaadha. Baga jiraatte doktorri fayyaadha. Fayyaadha. Kuwaas ilaalaa dha. Jimmaadhaa eessaati? Aanaa gummaati. Gummaadhaa? Maasha Allah warra karaa bashaashaa jechuudha. Yoo gommaan himatan achuma amtee? Bakka fira baay'ee qabna nu gommaadha hamma kana hin jedhamu. Ati yoo garam? Ani yaa hojjummaa keessaa bakka gommaan keessaa immoo fira baay'ee qabna. Bareeda. Qabaachuu qabdan. Akkasi Qabaachuu qabdan achi keessaa. Wallahi bareeduudha. Sababa kan keetii daaduu keenya kaffaluu qabu jechuudha bakka amma nuyi soo nusi kennachuu baannu si bakka ati mucaa keenya asii achitti kennineerra tokko barbaadanii achi asitti kennuu qabu anatti kennuu qabu amma tokko maal jette? Bareeda. Yaada bareeda. Firoomni wal keessa ta'uun ni dirqama. Egaa maaliifi Hundummaa wal keessa gaafa ta'e kabajaan ulfinni baay'ata waan ta'eef dhugaa jette. Ammoo dubartiin arsii dubartii jajjabduudha wallahi. Miti? Wallahi jajjabduudha. Dubartii jajjabduudha. Durgabbartii baay'isuu jennaan sodaataa ture barreen gaddaa garuu na fuudhanii galanii atumti qofti fuudhi malee afur gabbartii tokko malee sii kennina naan jedhanii achi suufii kana natti uffisanii na geggeessanii beektaa. Afur jabaatu? Jechuun rakkoo innillee hin jahi rakkoo miti hin jabaatu homaa rakkoon qabu gin isin ammallee tokkotu manaan gaati maalumaaf afaan kun afuritti dhaqee dhiira fiigaadha baran amma afur jedhu bari bakka afur hin barrii cufuuf. Angaruu waa tokkoon sitti maamala koo keessaan. Ana fuudhuu dhiisuu kootu mala garuu dhugaa jiru tokkoon sitti maan.
dubartiin tokko faara natti heerumtu arfaffaa yoo naaf hin eeyyamtu ta'e hin fuudhuun. Maarra koon jira maa danda'ee abbaan danda'ee hin bulfa ati amma fakkeenyaaf dandeessee hin bulfatta taanaan abbuma fedhe yoo ta'e dubartiin rakkoo miti bar. Amma dubartiin rakkoo miti gin wamtichi ulaagaa qabasaa gulantaa wayii kaa'ameefii jira baroomticha amma akkuma amma nuti callisneetuma afur jennu kanaa miti. Waan arban sanaaf ulaagaatu jira. Ulaagaan sun yoo isin guuttattaniittu ta'e dubartii waan dudduuf hin qabduni. Ammas immoo dubartiin sunillee dubartii ulaagaa sana yoo intiniin ta'in rakkoo miti bar. Kun wama waliin taa'amee mari'atamee godhamuu qabu rakkoo hin qabuuni. Ilaamaan ni beektaa? Kunis akkuma jirutu ta'e. Loliisan barbaachisu bar kun ijaarsa bultiiti waan ta'eef rakkoo mitiin kanaaf jedhanii taa'anii walitti himanii of fudhamu maa rakkoon hin jiru. La amma gobas dubartiin hunda kan kee kanatti yaaddi taanaan maashaallah akkas taanaan abbaa la amma maan ni beektaa jireenya koo keessaa lama fuuchuu yaaduwan karoora hin qabu garuu har'a dubartiin an fuudhu jechuudha la amma dubartiin an nikaa jedhadhu feetuu sabiyyaa taatu feetuu dullatti haa taatu jaartii haa taatu feetuu ilmoo qabaattu feetuu abareedduu feetu haa jettu maaliyyuu haa taatu feetuu kan takkaa namni tokko hin argine haa taatu. Garuu gaafa isheen kaayadhu lammaffaa fuuchuu kun mala sadaffaa fuuchuu kun mala alfaffaa fuuchuu kun mala naaf eeyyamamtaa eeyyamamtaa narratti hin fuutu yoo siin jette achumaan innis bayi nagaatti dhiisee hin gala maaliif beektaa? Ana akkuma siin jedhe lammaffaa fuuchuu dhiisuu fuuchuudhumayyuu hin barbaaduan garuu maanni alfaffaa yoo siin naan eeyyamne hin fuudhu yoo alfaffaa naan eeyyamne imaanii hin qabdu jechuudha mucaan sun tokkoffaa shari'aa rabbii faallessaarti waan ta'eefi imaanii akkasiin hin qabne jechuudha. Imaanii si hir'uu akka ta'e waan hin hubadhuu fi hin fuudhuun jechuudha. Imaanii maa sanaan illee hin safaramu garuu akkuma nu jenne bara amma dubartii fakkeenyaaf hin safaramu maa jettu bar shari'aa isaanii kan jedha afur dandeenyaan lammeeffadha dandeenyaan sadiifadha. Kan jenne bar teenyee haasofnee waliin furraas hin jedhee amma fakkeenyaaf dubartii afur rakkoo sanaan hin safarru. Atis ergaa dabarsaa jirta ijoolleedhuma shamarranii. Sanaan hin safaramu imaanii bahe. Ila amma tokkoffaanii eeyyeen tolee jedhanii itti galaan jiran yookiin yoo embii jedhanii hafaan jiran amma akkumatti jettu kana teenyee mari'anneedhaan dhufu teenyee mari'anneedhumaan hin dhufu jedhe wanni mari'atamu tokko hin jiru lammaffaa sadaffaa alfaffaa yoo hin danda'e hin fuudha ta'e isa shari'aan jedhu sana adeemsa isaa guutee isiin na eeyyamuu qabdi. Jennee bar amma baree ilaala amma bakka taa'amee mari'atameeti. Bakka gaafa qabattoon keenyas lama guutee gaafa surreen keenya sadii afuris guutee gaafa ilmoon kan keenyas akkana taate kaate san booda hafuudhu rakkoon hin qabuun teenyee ilmaan keenya guddifanna. Waan si dhibu ani karoora koo keessatti wallaahi suma dhugumaan hin jedha wallaahi ka'anni seet gaa ነው ማለት የሚፈልገው እኔ ከአንድ ሴት ጋር ነገር ግን ምን መሰለሽ የመጨረሻ እኔ ወነም ittiin qoolu dubartii imaanii deemee mucaa kee kaate? Laala kan alaa dhufaaran abbaa fi seenaa talaa dhufan haa. Akkasii kallattiin ati imaanii si qortullee baay'ee jechuudha maafani si galee. Imaanii sanaan hin safaramu. Yaa jamaa imaaniin safaramu kanaan jedhaati amma imaaniin karaa adda addaatiin madaalama jechuudha. Wanni maatii gaafanna amma. Akee museenaan hojjaa. Qabaa ulaagaa kan koo sanaan dubartiin waliin deemtuun barbaadaa jedhee. Haaya. Amma utuu si taate. Utuu si taate jechuudhaan. Dhiira tokkoof dubartii afurtu eeyyamamtee mi? Kunoo akkanatti kunoo kana bar mo'atamne kunoo leencaa taphataa jirti. Deem. Almuhim jechuudha. Akkan jedhenne dubartiin an jalqaba fuudhu kun mooditara guutuu naaf kennuu qabdi jedha. Mooditarri guutuun suni
Garuu maakiin akkasiin akkaan akkasitti yaade hubachuun qabdu. Ani afur fuuchuu barbaadee miti, sadii fuuchuu, lama fuuchuu barbaadee miti maakii. Garuu haati manaan jalqaba fuudhu akkaan haadha manaa lammaffaa sadaffaa arfaffaa yoo barbaade eeyyamamaa ta'uu qabdiin jedha. Mana si garsiisuu fi Okay, hayyee. Ibsaan illee jira jedhee bakka naa soofna. Koollee jaarsa seenee jira. Ibsaayyuu gara sitti siinaa. Nanta abaaboo ja'a kennaame gaara waa kennaniiti nu hin jedhane. Laattiif galatoomii. Abaaboo ja'a kennaa. Abaaboo ja'a kennaa. Yaadachiisnee bar. Kamnuusitu wallaalee bakka lubbuu dhagee. Nanta dubartii cimtuu fuuchuun qabawama jedhuudhaaf jedhe master waan biraatiif miti. Maalin jedhe isaa? Humni bakka. Aray bakka. Bismillah. Bakka abbaa manaa ta'uu kan koo bartee natti haa heerumtuu uuma jedhudha beektanii mi? Agartanii jechuun jechisaa bakka abbaa manaatii sinii galeme mootummaan kun dhibbaan dhibbatti naaf kennamu jedhe bakka kan jechuun haadha manaa isaarra gaafate haati manaa kennituuf warri duraan ittiin haasaa turtan carraa kanatti fayyadamaa. Agartanii akkana kunoo dubartiin haasawuun bareedaa waan garaa isaanii himatanii.